Yaa lafaa lafee koo miidhaa sirra ga'e. Hawaasa kiyyaa maal koonsinita. Wallaahi qalbiidhaa. Tani weenii shaniitii yoo fudhattee shaanii lesh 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 lesh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtaa qashtii. Eessa badde Roozi qaata si arguu dhiise. Hmm? Qaata si arguu dhiise. Akkana baga jiraatte. Firoo meetii bilise. Firoon rafa jira kaam. Firoo sa'aatii kana rafa. Sa'aa kana ni rafa firoo. Kaayiroo dhufuu edaa. Kottu. Ilaa kan akkana qoma akkana godhaa deddeemtu qofa maal taatan isin miira keessaa baa kan kuwaatarii ayyooman argire. Nu ajjirraa maal gochii deemtadha. Ijoollee biyya baay'izawee fafakkaatu wallaahi. Nama meeqatu Kaayiroo keessa an Ameerikaan jira jedhee nama xabbasaa ture. Anuu na dooromsanii turan takkattuun Feesbuukii dhaqee argadhe malee. Wayyoo dhugaa. Al tokko tokko haasaa namni qalladu dhugaan godhinaati. Dhugaa dubbachuuf ijoolleen dhiiraa Kaayiroo jirtus hin babbareeddi. Garuu hundi sii jaartii qabdi hin shawwadaminaa. Dibilii hin naqinaa. Dhiira faarsi taate. Dubartoonni hin bareeddu? Dubartiin hin bareeddi kaa alaa akkas jedhani mindin ነው akka jedhani ijoolleen Kuwaatar keessan jirtu moo maaliif ijoollee Kaayiroo faarsitaa ani jira naan jedhe mucaan wayii. Kanaafuu ani dubartoonnis hin babbareeddi wallaahi, dabbaan garuu jedhan dabbaan biyya Kaayiroo original miti, feestaalaa jedhan. Sobaadha kun shadinati malee soba. Wayyo. Ah, kan keellee original ayyuuti. Wallaahi laazim. Mataan. Ati miskiin adii sibboo waan haasofnu. Osoo harkaa bu'e maal jettu? Soba soba hin jiru as kijiba. Laa wallaahi akka surree anu arge kaa kaleessa suuqii dhaqee bitachuu dhaqee wallaahi isa mana namni leenca kennaan jiru beekta. A'uuzu billah. Laa garuu agarre ani hin beeku safara akkasii keessan dhaabadha. Safara kana Tokko argee yeroo nan ilaalu isa akka kanaa malee inni ammas hin jiru. Isa akka kanatti dudduubbee lama mul'isu malee inni dhufee addee jilbaa ga'u hin jiru. Kaayiroo kan jiru jedhan riyaala 1000n bitama moo dura meeqa? Waalaikum assalam warahmatullahi azutti welcome. Ela akka surreetti ol kaatamaa jedhan dhageekama. Ela dhaggeeffa, akka surreetti ol kaatamaa jedhan, dabbaas qabaa. Amma siitti guutuudha, bakka kana keessa guuta, kana shape kana guuta, garuu biyya kana dhufee hin galle. Otoo biyya kana gale uummata dhiira kana wal ficcisiisan jetta. Wayyaa dhugaa. Wallaahi nan qabuyyuu nagaa. Wallaahi kun suuqii duuba sanaa mee wallaahi. Azu koo jirtaa ati fayyaa keetii? Guys, miira keessaa baati tap tap nu godhaa akka maal taatan. Manni kiyya kun miira keessa galee, tap tap godha. Namni wayi immoo qabrii keessan galche asii wallaahi jahannama keessa lammata wayi nagar. Maal maal sii kuni maaltu makiinaa sadiin kaadhe kaa ati yoom akka namaa makiinaa kennita? Buntuu badiyaa. Tap tap hin gootani Fatiyaa, namni tap tap warra godhaa jiru. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. My husband, welcome. Give me today's, give me one car. This is three car. No problem. Today is one car, okay? Wayyaadha. A'uuzu billaa jedhii biraa taa'een. Laa wallaahi laaziman hin bitu. Maan an maraadhe seeti moo? Hin bitadhu. Anaan hin qabu ofitti yaani. Nan gaafadha. Isiinis hin qabdu wallaahi, kan si shapeiin hin bareeda garuu. Hin. qabdu. Ilkaan sii kaarruun bareedduu isiin intala Arsiitii bar sii komaandoo. Taap taap godhaa. Jedhaaran. Miira keessa galanii bar ijoolleen. Hin jaalatanii bir waan akkanaa kana haasa'u subhaanallah. Inni nyaataa wanta akka kanaa bar. Achumaan immoo gabaarra nama oolchuu bar. Ana garuu wanti tole Oromoon tiyya haa ulfaattu guyyaa takka na waraabanii hin beekani. Galatooman. Guys, timing, timing guys. Galatoomaa hundi keessan warri tap tap. Wayne winiin kiyya na jalaa fudhatte. Bakka bu'eera. Fira hin qabnu anaaf sillee sila. Baafachuu qabna bakka yaanii nama biyya faranjii kanaa jala jennee. Malee akkas malee dubbiin ta'a. Baay'isawee kanaa barbaadachuu qabna bakka. Lakkii bar ofii hin baamu. Ah, argitee beektaa ati? Marfee waraantee keessaan baafte turtee wallaahi laazim. Gaaf tokko sargii wayitti biyya kana jechuun. Ijoollee wayii kaa'attee dhufte tusiin akkana akkanatti sirbitu achi jallate warra ubbali kaaba. An harkisuu dhaqee jennaan dhiisa dubartiidhaan naan jedhan. Oksuun billaa. Utuu isiin akkana sirbitu. Wayne ganaa timing. Thank you so much wallahi laazim. Bakka biyya faranjii yoo jiraate. Galatoomii wallahi laazim. Ayi dubbii challenge irratti naa kennitee 1000 ta'a bar. Qo'ii kasitti ni hima. Ilaa kaattee dhufte jedhi. Dudduubbee siitiif fi lafiitiin si waliin beekamu. Dammoo ani driveriidha. Gaafa sana gaa bicuus jechuun namatti ulfaata yaani eenyu jechuun yeroo isiin sirbitu ijoollee waamee tan akkana jedhee itti agarsiise. Achi jallatee bar wallaahi wabillaahi ija kiyyaanan arge. In jallate maali sila hudduun namaan jallataa jedhee yeroo hin jedhu kaattee dhufte achumaan ijoolleen ani immoo akka dhiiraatiin jettu wallaahi laazim waan qaanfadhu yeroon dhaqee qabuu dhaqu dhiisi naan jedhama. Booddee keessa garuu isiinuu gadi teesse ol hin kaane bakka teesse. Maali ibboo rabbi si haa fokkisiisu maali ibboo gaafa heerumte ofiin dhufaan kaatina wallaahi hin kaatin dhiirri sana laaltee si fuutu hin jirtu. Normal kee kanaan ruuzii qannasi dujaajan nyaatiin bishaan dhugi baqa shapeiin hin ba'a. Thank you so much habibi. Galatoomi wallaahi. Follow godhaan ijoollee seefuu galatoomi ishee ulfaadha. Bontu dabbaa kee baay'ee namatti tola. Mee wallaahi jedhe amma wanaa qobaan taa'ara kaa wallaahi namatti tolus I am single now. Namni bar nama qabdi seenan janajjanu wallaahi. An garuu warra leeta. Atillee amma jaarsa soqatu eegalta subhaanallah miidiyaa irratti jaarsan qabu. Warra leenca kennu kanan barbaada. Ara leenca moo jaalala qulqullutu caalaa uzi billah. Laa habiibti jaalala kennee ka'e leenca sii kennaa bar qalladdaati. Utuu jaalala qulqulluu sin jaallannee sii kennaa. Mee wallaahii jettu. Wee wallaahi qobaan jira maa wallaahi namaa wajjin hin jiru maal taatan miira keessaa ba'a. An ammallee heerumuun hin barbaanne malee immoo dhiira hin dhabne laa dhiifama naa godhaati heeruman hin barbaanne malee dhiirri guutee jira. Gin hin barbaadu ciqiciqii itti galuu hin barbaadu garuu bara kana itti galuun koo dirqama sargii koo miidiyaa kana irratti godhadha. Inshaallah garuu nan maraxaa jira keessaa. Yaa Rabbi. Ittiin nu ga'i ka. Kaayiroo dhufee sargeeffadhu waa namaa wayii fudhe. Waan namaa kanaaf si kajeelchisa ka. Hin mi'aayaa. Followon koo haa guddatu ishii maaliin godharee followon koo haa guddatu. Hin mi'aaya miti. Wanti Wallaahi namaa waa namaa minyaa jette. Fatihaa gora balkaabaa waa namaa minyaa jette. Qorra qammasee akkas jedha subhaanallah. Qammasteetti jechuudha Fatihaanis. La jechuun ani isin jenne ani Garuu waan isi namaa natti minyaa'u qammasee. mala warra akkas ta'eetu akkas jedhaa jedhaa jira malee ani. Liina haadha firoo jedhaa jira. Yaa Rabbi abbaa manaa jedhee rabbiin kadhaani abbaan manaa wallaahi qaniitti shantu naa dhufaa oole maaliifan kadhamaa amala gaarii qabaadhu dhiirri ofumaan sii dhufti akka argite of hin godhin miidiyaa Faayidaa qaba. Mee faayidaa isaa dhiira lakkaa'u faayidaa isaa naa himi. Saadaan welcome. Faayidaan qabu kanaafan jedhe kaa. Saadaan wayii qurxummii kenni silaa nama waraabutti beekta. Amma waan haasa'iin Saadaan dhufeera nama waraabaanne. Dhufee deeminarraa amma. Laa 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 hin haasofnu bakka Saadaamiyyee የኔ ዓለም የኔ መልካም Saadaam na waraabu rabbiin isa qabeen jira bar. Wal'aan sagalee isaarnatti tolaa barisannee viidiyoo namaa waraabee waraabee irratti dubbatee dubbatee gadhiisa. Garaan na dhukkuba addeenni fi duulleen beeku miidiyaa kanarraa. Wallaahi. Bakka boontuuti atis firan qabdu anis firan qabu nagaarra naa turi bakka irraa bahee rafuu hedha. Wallaahi firri kiyya dhufeera. Warabba kaabaa firri kiyya dhufeera. Maa 500 nan bahe bar fira qabdu jettaa. Ani fira hin qabu. Saadaamii sodaatte ayi Saadaam akka namni si sodaatu. Na jalaa qabi kunoo firri kiyya dhuftee na dhungataa jirti galatoomi abiitti kun. Sodamaa maal balleesse maal maal waa balleessaa haramoo maal ta'e maa maaliif isa sodaadha maa? Saadaam bar follow keenya guddataa dhiisii iyyuu nu haa waraabu meeqissaa babbareedaa kana dubbadhu. Wallaahi follow nama guddataa bar. Wanta akkasii ani fooluuf jedhee wanta hin taane sinnaa sa'u deemi warra waa'ee akkasii Laa haasa'u ji'a. waan bareedaan jedhe laa waan baalagee miti bar waan babbareedaa qissaa waan durii yaanii jira miti maa waan baalagee nama anis bar akkuma kee. Irraa bahee rafuu hedha ganama firoo barumsa geessa waan ta'eef. Aamin aamin inshaallah ishi. Haaya ishi bakka waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh habiibti jirtaa. 2:15 hin deemaa sa'aatiin keenya wal caalan jennee immoo. Nu birallee akkasuma sa'a 2:15 na birallee. Nutu sa'aatii 1 isin dura jiran jennee maa. No amma wal qixxaa'e bira wadde sa'aatiin 1 eda'ame wal qixxaa'eera sa'aatiin. Eeyyuu. Eegasii garuu nu duuba moo nu dura isin nu duuba isaa? Isintu nu dursa sa'aatii 1. An gaafati fuutun sii kenna rabbii jedhii miinzeena godhu saada madaraa maay beekta wallaahi ani ati hunda namaatti kolfita viidiyoo namaatti kolfita akkaataa namni itti golgushutti kolfita qoy Warri qabdu. gaafa keetii ati dubartii akkamii fuuchuu barbaadda qoy mee natti himi saadaa madaraa rabbumaa jedhii kan akka kamii fuuta alleen callee siifan kennaatii indee an gaafan heerumu miidiyaa kanarraa nama balleessee ka'een heeruma malee viidiyoo diqqaa naaf abbaa manaa kootu wal gurshinuu viidiyoo fuutee post gaay sababaa lama anaa manatti naa fidanii mee wallaahi jedhe. Dhumate. Maaliif ijoolleen si bira jiran mucatti ati kabajaa qabdaa nama kabajaa hin qabne wajjin hin haasa'iin siin jedhu. An kabajaa hin qabuuma. Abdi Abdiisaa maaf akkana jette? Maal Abdiisa rabbii jedhi. Wayne Abdiis sare ahaa Abdul Jabbaar. Sit akkana naan jedhe sii immoo asirratti waan ati qabdu gad si baasuu ayi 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 ummata fokkataa kana. Mucatti ati kabajaa qabda ati faan kabajaa qabdaa saree kabajaa qabdaa qoy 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 booddee na kaada amma gadi baheetti agarsiisee ni dhufa. Wallahi screenshot godheera booddee akkanan kaanne ishiin harkaan baatu. Ani kabajaa hin qabu Abdul Jabbaar. Kaa dhuddee achitti dhaqxee na arrabsita ati. Ati maal goota mana kiyya dhufte qoy. Maaloo sumaanan kolfee taphataara malee waan maqaa namaa naasofne waan dubbanne kolfinee wajjin taphataara si jaalladha wallaahi si kabajaa akka obboleettiitti. Wanta biraa immoo waan baalagee wanti nu dubbanne hin jiru sii galee. An koomentii koo dubbisee waan tokko tokko haasaa. Laa gurbicha ofumaa isaatiif saree dha beektaa jira saree dhaltuu amma saree dhaltuu iyyuu hin ga'u. Qoy yoo bakkee kana jiraate gadi ba'ee fi inni dhufa narraa cufa narraa bahee ati. Yookaan immoo ittiin dawwalaa iyyuu amma. Zift. Biyya tokko jirtanii? Kunoo as gala wallaahi laa barandaa kana bira. Garuu akka eenyuun akkan ta'e garuu na beeka ture. Maal akkan ta'e illee na beeka ture. Maaliif akka akkanni akkas jedhe iyyuu na dhibe. Utuu kan nama biraan dubbisnee bar kan isaa qofitti. Irra tarii kalaas. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'e. Hawaasa kiyyaa maal koon sinita. Wallaahi qalbiidhaa.